Akkam jirtu? Egaa fiiltariin godhatinaa, fiiltarii malee wal barruu jennaani fiiltariin hunduma keenya balleessitee namaa wajjin wal bareen ture. Har'a wal qaxarree biyyi nagaadha jedhee gaafa naqu na baqatee makiina jala lixe. Maal ta'ee nama kana naa gaafadhaa jennaani isaanuu na baqatan. Maali, bareedduun fakkaadduyi? Akkam jirtu, nagaa keessanii? Waan ana irra ta'e isinitti himuu dhufe, waan ana irra ta'e yaa jarana, waan ana irra ta'e. Amma inni dheengaddaan makiinaa jala lixe miti. Har'a immoo inni tokko dumbush bushee jedhee na waama. Dumbushee, dumbush bushee, kottuu wal agarraa naan jedhe. Lakkiin jedheen. Lakki, wal arguudhuma qabna, tokkokkee kana keessaa bahi naan jedhe. Amma nan naqee taa'ee ture. Barcuma tokkos qabee ture. Fiigee dhaqee nagaa keetiin jedheen, akkas na ilaale. Mother akkam naan jennaani. Motherii miti ani jedheen. Mother anaan mother. Motherii miti. Lakkii, dumbush busheedhaan jedheen. Dumbush busheedhaan jedheen. Akkasuma jedheetu mother jedhee feentii nyaate. Inni sun makiinaa jala, inni kun feentii nyaate. Bishaanitti dhaqee dadhabeen. Ayya fiiltarii, hojii kee nyaadhu. Ayya fiiltarii, hojii kee nyaadhu jedheen dhiise. Oh, akkam jirtu, akkam jirtu? Oduu gammachiisaa ni fidee dhufe har'a. Oduu gammachiisaadhaan fidee dhufe. Amma dheengadda waan nan ta'e dhageessaniittu, argitaniittu. Mucaan feentiin harkatti nyaatee bishaanitti naqee dadhabeen deeme. Jennaani har'a naa bilbile, hello jennaan anaanaan jedhe. Sagalee isaa immoo beeka. Innaani maal gochi bilbilte, maal gochi bilbilte jedheen. Calm down jedhe. Mucaan nama barateedha. Barateera. Down itti beeka. Taa'i jechuudha. Maalanoo taa'ee jiraan jedheen. Isho baga teessanii jedhee. Isinitti kana biraa bal'eessi jennaan ishi baga teesse naan jedhe. Innaani wayifanuu si barbaade naan jedhe. Immoo yaada isaa geeddarate gaa jedheen. Mo'anniin jedheen. Amma dafiitii kottu naan jedhe. Fiigaan naqe. Gaafan naquu na dubbiseetu taa'ee yaadan qabu. Fatherii wajjin wal si barsiisuu barbaadeedhe. Nanna'e. Akkamittiin ati ana xobbee nama ola deemtuu kana fatherii wajjin wal na barsiistan jedheen. Ijaan diimesse. Jennaani achuma ture abbaan immoo. Father kottu jedhee akkas gaafan ol ilaalu innuu dumbushaadha. Oh, dumbushaaf dumbush busheen wal argattaniidha. Amma taa'i jedhee mucichi nu biraa deeme. Isa walitti haasofnee jennaanii walumaa wajjin guddachuu wayyaa naan jedhe. Walumaa wajjin guddanna jennaani maaltu walii wajjin guddachuu jibbare innaan haa ta'u rakkoon qabuun jedheeni amma beer lama qabannee jirra, numa wal fuuna jenne. Calm down jedhe, wal fuuna jennee jirra, waan irra geenyee deebifnee isin beeksisna. Amma egaa dumbushaaf dumbush busheen yeroo yartuu gidduutti cidha isin nyaachisuun isaanii oolu. Calm down jedhe. Oh, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Har'a oduu gammachiisaan isinii fidee dhufe. Ilaala, ilaala, innuu ofima, innuu ofima, kun warqee natti bite har'a. Har'a dummushaan na bira dhufee ture. Wajjiniinitu gabaa dhanne. Suuqii tokko dhannee ol seennee inni achuma taa'in jedheen, inni isa boodaa mucattii ishee gurgurtuunanii wayyaa mushurraa kana gadi naa bubuusin jedheen. Amma gadi bubuustee mother eenyudhaafii naan jette. Mother jennaan ilaameen jedheen, waa tokko sitti himu, gurgurachuu barbaaddaa miti wayyaa kee? Eeyye, calluma jedhi gaa. Innaan uu dhiifama naan jette anaan mother. Jennaanii amma keewwadheetanii dubbishaattis agarsiise, wayyichi hin ta'u naan jedhe. Shammoo ja'anii keewwadheetti agarsiise, hin ta'u jedhan. Namichi tokko taa'ee taasisaba. Akkana jedhe dhumarratti. Maalii hin bareedoo wayyichi hundumti isaa naan jedhe. Achi ka'e inni kun dubbishaan. Akkamii ati isheedhaan hin bareedda jettaan jedhe. Fadha fide maal taatee dubbishaa? Wayyi achi hin bareeda naan jedhe maleessaa. Ati hin bareedda naan hin jenne, yoo ati hin bareedda naan jedhes immoo dhugaasaa dubbate yooti maanni jedheen. Lakki, erga silaan taa'ee ilaalam naan jennaan. Namichichi dhiisee iyyuu sokke. Dhiifama jedhee sokke. Amma gagaaffiinsii qaban jedheen. Ergama yeroo ol galle wayyaa kana gadi buusi isheedhaan jedheeni, waan isheen naan jette hin dhageenye. Hin dhageenye jedhe. Hin dhageenye. Hin dhageenye. Akkamittiin isa kana dhageesse jennaan. Gurri koonni kun duudaadha, isa kanatu dhagaa naan jedhee na bukkee taa'ee kara kanan dhaga'e naan hin jedhu. Gurra isa kamtu duudaadha? Gurri kun hin dhaga'u. Wayyoo wayyoon jedhe, wayyoon jedhe. Amma akka biree garuma fuula duraatti iyyuu akkam ta'aa jennaan, rakkoon qabu jennaan, as karan dhaga'uun teessanaan jedhe. Mana namaa yoo dhanne yoo jennaani karaa isaan dhagaan asiin na keessa jedhe. Anoo ammayyuu gototuutti ka'ee, haa ta'u gaa, rakkoon immoo hin qabu, caammaa tokko immoo naa biteera, la warqee naa bitee, caammaa Koongoo tokko immoo naa biteera. Fuuldurri ishee diimtuu wayiiti. Fuuldurri ishee diimtuu wayiiti. Abaaboo wayii qabdinna. Amma wayyaa kanaa hin ta'uu naan jedhe. Maaliif hin ta'u jetta? Wayyaan kun hin bareeda, lafarra gotatama jennaan. Eeyyee, maaliif hin ta'u siin jedhe beektaa hin jedheen, hin jedheen. Amma yoo miilla jala si deebi'ee si kuffise achiin kaatu beekta miti jedhe. Naa yaadaa'u, naa yaadaa'u. Dhugaa keetiin jedheen. Kanaafi caammichaa wajjinis waan deemu qamisii shaamaa burra hin jira miti jedhe. Eeyyee jedheen. Isa siin bitu reennaan waan rakkina maalii qaban jedheen. Rakkina hin qabuun jedheen. Isa ergaa egaa isa akkas erga ta'e kaabbaa sana gadi naa buusi kaan jedheen, irrattan uffadhaa jennaan, isas rakkinni hin jiru jedheenaan, yeroon qonnaa qotu kaapportiin tokko jira jedheen, san ofirra buusu jennaan, isuma sirra buusaa rakkoon qabu naan jedhe. Rakkina tokko iyyuu hin qabu, nan gammada, natti tolan jedheen. Kanaan walii galleetu harka wal qabanne achi baane. Amma gara fuula duraatti gawaan irra geenyu isinitti nama dhudhumeera. Amma warqeenis bitameera, caammaa Koongoon bitameera, shaamaa burreen mammaasii baanee dhannee binnaa, waan irra geenyu immoo isinitti himna, dhufeen isinitti hima jedha. Nagaan naa tura, nagaan naa tura. Akkam jirtu? Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Geesse guyyattiin. Hin geesse guyyattiin, hin geesse, hin geesse guyyattiin, hin geesse jedha kan dura walitti qabamne, addoo eefaa kun walitti qabamne, amma guyyattiin geesse, amma mana ganda baasuu fi miizee tokkotu nu duraa hafe. Nu duraa hafe, isa eegaa jirra. Makeupiin kun taane babbareede, babbareede, wanti hundumtuu sirratti eegaa guyyichi ga'e har'a. Har'a guyyichi ga'e. Laa kunoo la babbareede, lala goda sana ga'a. Mataa koos rifeensi koos hundumtuu naa sirratee, amma egaa warri isinitti agarsiisuufi booduma laalaa jedheetani. Booduma laalaa jedheen, amma fuula koo kanayyuu akka godhinaan jedhee akka goone boodhaa boodhaa fi amma walagarra gaa lafa gaafa gadi baanu walagarra, amma hundumtuu sisirrataa jira hundumtuu. Oh, jinjibila nyaadhu naan jedhee ture. Bee jinjibila fidi. Xanjuu, jinjibila fidi bee. Birqe. Isheen immoo xiiroo ishaarti. Amma na bahuudhaafi booda isinitti agarsiisa gaa, sammuu booda isinitti agarsiisa jedha. Ajaa'iba! Safuudha kaa, safuudha kaa. Maal jedhu warri ollaa keenyaa beektu? መልክ ስጠኝ ሙያ ከጎረቤት እማራለሁ jedhu። Inni har'a maal ta'utu irra jira beektu? ሙያ ስጠኝ፣ መልክ ከቲክቶክ ላይ ከ filter ላይ አወጣለሁ jennan immoo። Muyaa naa kenni malee filteriillaa nan bareeda. Abeet, abeet, abeet! Amma namni nan beenne egaa, namni nan beenne abeet ya funyaansee, abeet ya malkii ishee naan jettu miti. Tuwee. Safuu. Safuun kan tiktookii meekaappii nama dibdii, funyaan namaa sirreessiti. Funyaan koo akkam miti.